Oro Media. Inna yaadu rafee ka'ee ajandaa kolkanii guyyaa isa samii gararraa jiru iddoon boritti gaalu biyyaa. Inna yaadu rafee ka'ee ajandaa kolkanii guyyaa isa samii gararraa jiru iddoon boritti gaalu biyyaa. Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu. Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu. Waaqarraan yaachisa hafuura isaan nageejjibe haamileen koo yoo buututu sichiitiin na sossobe. Waan waaqarraan yaachisa hafuura isaan nageejjibe haamileen koo yoo buututu sichiitiin na sossobe. Namaan dachee nan shakka nan shakka Goftaan koo bira naaf qopheesse bakka. Namaan dachee nan shakka nan shakka Goftaan koo bira naaf qopheesse bakka. Gaaf tokko akka uffataan baasee keessa sokka. Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu. Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu. Abumu cuma naaf kenne naaf mallatteesse dhaaltummaa Hafuurri isaa qabsiisa koo sun
naaf qabaantummaa Aboo ilmummaa naaf kenne naaf mallatteesse dhaaltummaa Hafuurri isaa qabsiisa koo eessam naaf qabaantummaa Kiristaanummaa koo achittan koolaba Agarsiistan obsa addunyaa dhukkubaa Kiristaanummaa koo achittan koolaba Agarsiistan obsa addunyaa dhukkubaa Haalaan qabaachii Yerusaalem gubbaa Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu Waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu Waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu Amaneera takka roora'u ejjennaan abdii kun si kera'u Morma koo baafadhee dachee keessa waan lafaan hambuusaan antinneessa Amaneera takka roora'u ejjennaan abdii kun si kera'u Morma koo baafadhee dachee keessa waan lafaan hambuusaan antinneessa Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu Waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu Inni kun godoo godaanu godoo godaanu godoo godaanu Waaqarraan qaba abdii olaanu biyya olaanu mana olaanu